tokkotti galeeti Oromoo taana akka jedhe. Lammat gaafati Islaama taatu lama duwa Oromoo taate ammallee Islaamoo taate warra soddaa bichuu biratti lama duwa sitti gale. Gaafati Harargee Arsii taatu sadii duwaan dhufanta. Amma 0-0 lai si gale yoo ulle walitti galchitu dastano ummata afu dastano si gale waan kana amma namni isin boo ummanni nama dammeeyse nama dura dammaqee si gale oromummaa tana fidee qubee fidee si gale akka namni oromotti beeku akka namni alaabaa godhatu alaabaa tolchitanii si gale ozon oromoo gattee oromoon bakka guddotti isin eeyduu gaafa gaara keessa yaatanii fi wal cafaytan namni nu isin koofla si gale hoola jilaala maarree amma meen barumsan qabdan maarreen qabdan nuun jaan si gale kanarratti hojjechuufaa qabna malee karaan fooyyeessuufaa qabeenya horannee fooyyeessuufaa bakka isaan irratti hirmaatan nuun jaan faa hirmaannee fooyyeessuufaa kanarratti yeeffachuudha malee gaafa nuti gajjaanee wal finne gartee nama hundaa gammachuu beeki Oromuma tahee si gale Oromuma tahee obboleessaa fi obboleessa iddoo morkaa jira bar nama garaa tokko bee iddoo beeyta akkasi gale Oromoo fi Oromoo iddoo morkaa jira beeki si gale seenaa nuti dalayne meeqa Oromummaan naannoo biroo nu saamte numa jalluma keenyeef jala qabde soo osoon seenaa dalayde osoon saba kanatti seenaa dalaguudhaan beekamta taatanii nama nutti kofalchiisina amba nutti ajaa'ibsiisinaati waan kana yoo wal tumtanillee poostii nutti godhina viidiyoo wal waraabdanii wal cafaqa akka feetanitti obboleeyyanii wal lola obboleeyyan silaa wal lolan nama wal jaalatu wal lola sii gale namni wal hin jaalanne eessattuu wal harka saniifu wanniin isin kadhadhu wanniin isin hinjuu gartee amba nutti kofalchiisina nama dura dammayneeti sigale khasara keessa geenya namni nama dura dammaqe jaan Oromoon ogi mammaay dhuufuu warra rafuu qofa ulataa jaan amma dhuufuu warra rafuu santu sammuu jaanjeeyse sammuu jaanjeeyse sigale waan goonuu fi waan dhiifnu wallaal sa'aatii namni 4 kiiloo wallolu jiru nuti bar suudii keessa oltumna sigale ajaa'iba namni bar ajaa'iba doofaan dur Oromummaan beene bararraa abbaa biizinasa ta'e 4 kiiloo irraa nama eegu jira si galee abalun jedhu soo osoon kun hundi 4 kiiloo ija babaasee tattaa'u jiruuti nuti suudii keessa wal ariinaa jechuu si galee kana maara bebbireedaa kana indazzaanu hunjechisiifne finfinnee keessa yaane si galee hay maal taatana ante guddadhaa qarabsataadhaati guyyuu numa loltanii isin si galee guyyuu bakkuma waan hin taane keessatti argamtanii saniifuu qaanfadhaa isin jala qaanfannee jirra akka hayyoota keessanitti anaa fi Dr. Asliin lolli kun akka dhaabbatu jenne dhaabaa jenne anis garaa argeetiin Asliin karaa arsiisiin dhaabaa jenne dhaabaadha asiichi hakute keenyaa mitii jechuu beey magan jennaani boo akkam jedhu akkana that's it kana tokkummaa lallamtee jirra nagaan jiraadhu gaamma kuulii biyya faranjii ni beeyta abii nagaa ayye akkasi bakka anaaf sheekka ab dhaabaa jenne yoo anaaf sheekka abin obbolaadha ilmaan adeerraniiti ilmaan abbaa tokkooti obboleetti lamaayyee wal fixe ijoollee jimmaa maaltu galche ijoollee walloo maaltu galche ijoollee wallaggaa maaltu galche ujii maaltu galche boorana maaltu galche iluu maaltu galche jarri akka Oromootti malee isin obboleewwan anaaf obboleetti kiyya yoo wallolle namni Uganda biraa wanni galchu jiru jechuudha ammallee yoo isin wal fixan sheekotallee wanni galchu jiru qeesotallee wanni galchu jiru hayyoota Oromollee wanni galchu jiru warra lafarraa warra biyyallee wanni galchu jiru diyaaspoorallee wanni galchu jiru ijoolleen biyya Arabaa jirtan ta'arsiif Harargee bakka buutan tun yoo feetan achumatti dubbii keessan fixadha yoo feetan irra deebi'aa wal fixa akkuma amma calliftan kanatti hundi keessan irraa callisa akkuma amma calliftan kanatti wallahi sirri murteen kun murtee sirriiti hayyoonni Oromoo waan kanarraa callisuun warri biyya keessa jiru waan kanarraa callisuun warri biyya biraa jiru waan kanarraa callisuun tekikkil no rakkoo keessan achumatti madraama keessatti fixadha sooqidda ofii jettu mi'aayi
diddu dhagaa ta'ii jedhe mammaaksa. Ofii jettan araarama. Ofiin jennu yoo taatan wal fixa. Torbaanuma nama dura nama 47 mootummaan Su'uudii murtii du'aa itti murteesse. Ijoollee biyya Arabaatitti mootummaan Su'uudii murteessee sagalee ta'aafi. Warri murtii du'aa itti murtaa'e san keessa parsantii 85 ijoollee Harargeeti, ijoollee Arsiiti. Sobaa kun amma warri Naajiraanitti mana hidhaa jiru. Ka murtiin du'aa itti murtaa'e Arsiif Harargee miti. Adeellam ormaan toltan, ufiin toltan, waliin toltan, walitti illee kaatan jechuudha. Amma kana booda asli nutti gammadiyattanii akka isin afaan bantanin beeka. Ijoolleen teena Arsiitiif Harargeellee akka isin afaan bantanin beekan. Garuu dhugaan wanni isin fiddan takka hin jiru. Namni isin araarsu tokko hin jiru. Yoo feetan araarama, yoo feetan wal fixa. Namni isiniif jecha namni gurguddaan tokko ka walitti aarus hin jiru. Jaarsaaf jaartii walii tullee hin jiru. Hawaasni kabajaa walii qaba. Uf beeka, wal beeka, aadaa tokko qaba, seenaa tokko qaba, fooni, obbolaadha. Sigalee gabrummaa biyya Itoophiyaa san keessa taate irratti namni akka Harargeetii fi Arsii bakka tokkotti bara Minilik dhume hin jiru, bara Wayyaan illee dhume hin jiru, hagasii as illee dhume hin jiru jechuudha. Sinigalee ummanni seenaa bara dheeraa walii qaba, seenaa dhaloota walii qaba jechuudha. Kanaaf ragaan maalin miina tokko akka gizee kutaan biraa fi kutaan biraa wallalu gabbayee dubbatu argite, namuma walitti aaru tokko argite waan isin wallaalan ofii wal fixxa malee jechuudha. Taa'ee namni buna dhugaa boharaa isin laalaa jira jechuudha. Sigalee yaa obboleewwan kiyya be smart ta'aa. Dubbii kana achumatti yoo dhaabdan dhaaba yookaan namni isin jidduu seenee isin araarsu tokko hin jiru. Maara koo qabama. Obboleessa tume ima waltumaatu nooma jiru kama irra guddaatu tuma jechuudha. Feeta waltuma, feeta wal buruu isaa, feeta wal dhiisa dantaa keessan. Nuti ka irra gorru hin qabnu jechuudha. Kabadii itti murteessin hin qabnu. Ijoolleen biyya biraa jirtan jidduun seenina. Warri biyyoota biraa jirtan jidduun seenina. Ta Su'uudii jirtu yoo feete araaramtu, yoo feete walaafittu. Warri biyya keessa jirtanis, warri biyya Faranjii jirtanis, warri Dubaay jirtanis, warri Kuwait jirtanis, warri Qatar jirtanis anaayyuu hagana maqaa kaasee dubbachuu kiyyaa fi garaana nyaatanii dubbataa jira. Rabbina haa dhiisu. Ijoolleen Su'uudii waan keessan maqaa kaasuu kiyyaa namatti isin qixxeesse dhiifama naa godhaa hangaraan kiyya laafaa waan ta'eef. Ummanni akka ashaangulliititti isin laalaa jira. Namni tokko jechaan jiru. Jidduun seenina. Wallahi jidduun seenina. Ofiinuu dhiifti jechuu bakka. Maaliif yoo amma mee torbaan tokko akkatti waltumaa jirtan dhiiga walirraa naqaa jirtan namni achi jedhee ol jedhee isin laala jira. Eenyu addaan si haa dhooguuf. Maal Harargee bakka biyya buutee Harargee bakka buutee Su'uudii deemte. Arsii bakka buutee Su'uudii deemte. Waan nyaattu dhabnaan dalagaa dhabnaan karaa baalatti qajeelte barree Arabaa eegu, gaala Arabaa eegu, oorruu Arabaa qotu. Osoo shortaan tokko sitti dhufe fiideetiniin tartaa jechuudha. That is no good. Kanaaf ijoolleteen dhugaadha ka. Dhugaadha. Gaazitiirra seentanii gaaztii nama tokko gaaztii nama 500 ol qabu tokkorra yoo isin seentanii dubbii keessan jaarsummaan isin ilaalame anumaan beeku. Walaa sheekin tokko jaarsummaa isin ilaalu, qeesin tokko jaarsummaa isin ilaalu, feemasiin tokko jaarsummaa isin ilaalu. Namni isin jidduu taa'ee jaarsummaa isin ilaale warra wal isin ficcisiisee wallaalaa kana walitti erge gaafsan nuu walitti dhufaa jechuudha. Mee namni tokko dhufee jaarsummaa keessan isin ilaalu. Akkuma jammartaniin achumatti fixadhaa biyya tokko jirtan. Achumatti izzaaf carrisut. Kuni murtee gubbarraa gad darbe jechuudha. Afaan namoota gurguddaatiin dubbataa jirra. Waan gubbarraa manguddoon Harargeetii fi Arsii nutti himta sitti himaarraa dhagayi. Yaa izzaaf carrisut. Mazra'aa keessatti eegaltanii achumatti fixadhaa. Lolli keessan warra biyyaan ilaallatu, Harargeen ilaallatu, Arsiin ilaallatu, diyaasboraan ilaallatu, ijoollee Dubaayin ilaallatu, ijoollee nama kamuun ilaallatu. Miskiina jireenya ofii jijjiiruu deemetu
karoora irraa maqee karatti wallol bakka wallaalaan achumatti hafixatu jedhanii dhiisanii isin dhiise uummanni bakka akkam goota namma mee akkam goota namma akkam abbaa keessanii taatan akkam taatan akkam taatan kami ka geemi nutti ergatu ijoolleen teenna wal fixaaditi geemin isin nutti ergitan kama akkam taatan meem akkam taatan lola kana asumatti dhaabdan moo hin dhaabdan amma gaye wal tumtanii agarre wal boojitanii agarre isin kadhanne namni isin kadhate agarre hin dhaabdan moo dhaabdan miskiinnan maalum rabbi isin godhe garuu maalum anamma obboleessa kiyya tiruu tume adnaan kootu narra gore yoo jedhe hin taya edama fakkeenya mucaan asirra jiru kun ka Toophira jiru kun ijoollee Harargeeti hiriyyaa kiyya obboleessa harmeenti jedhalta yoo tume adnaani wanni galchu jiru jechuu because nu lamaan tokko taa'ee nu laala inni abbeeraa kennati zaaset wallaalan Harargeetiif Arsiyyaa wal tume Oromoo kutaa kudhanii biraa wanni galchu jiru wallahi wanni galchu jiru ilmaan abbaa tokkooti isin ilmaan adeerraniiti bakka eega rabbii walitti isin kaase abboota keessanillee wanni galchu jiru jechuu wanni galchu jiru because anamma ilmaan tiyya lama yoo wallolte lamaanuu ilmaan kiyya waan ta'eef gara goruun qabu jechuu yoo eeshinaa jiran wal dhiisaa jiran hin didanii miti walitti dhiise dhaabadhee ilaala abbaan humnaa irra haa oolu isaaset lolli amma nuti ani Harargeedha ani Arsiidha jettee hoolayyiin biyya Arabaa waltumtu kun ija kanaan laalamuun qaba ija sirriitiin qixa sirriitiin itti muddi minaamin warri jettan dhiisa ufifattu ufiini wal dhiifti wallah ufiini wal dhiifti itti dhiisa alleqe booya amma gabbayaatin asliin lola ijoollee wal fixaa jirtu itti jaalate jedha booya maaltu irra walitti isin erge wanti walitti isin erge maaltu jira mee maal abbaa keessanii irratti wal geettan maal jechuudha miskiina re'ee eegu kararraa qabanii tumanii ashaadu anna arsi ashaadu anna Harargee ishiisu maal jechuudha maal jechuudha waan fokkata hin gurina hin fokkata kun hawaasni kun hawaasa wal keessa jiraatu hawaasa maal ta'u maal abbaa keetii ati guutuu kee mootummaan Suudiitu achitti si fixaara namni si rifatan jiru ufii keetii wal fixe min shiggiraallo hin sabbara ummanni abbootiin teessan ta Arsiitiif ta Harargeetun warra diin rabbii qomaa qabu ummata islaamati abboonni keessan islaama imaana qaban isin ka ufii wal fixanii miti yoo baarattuu dhumtan isin sabbaraa jiran wanni isin hin galle isinitti himaan icciti abboonni keessan aalima warri isin irraa dhalattan ka Arsiitiif ka Harargee kun hundi isaanii aalima imaana qaban mu'umina muslima ka isin ufii keessanii wal fixanii miti yoo isin baarattuu dhumtan isin sabbaran yoo dallaal isin ajjeesu isin sabbaran yoo shortaa isin ajjeesu isin sabbaran yoo mootummaan Suudii isin ajjeesu isin sabbaran yoo gaara kanatti Amaarri isin ajjeesu isin sabbaran yoo Tigreen isin ajjeesu isin sabbaran yoo isin ufii wal ajjeeftan maaliif isin sabbaruu dadhabama maal rakkoo qaba akka hundattuu du'aa ooltan mootummaan Suudiitu kun nama 41 bakka tokkotti fixe dooniin guyyaa guyyaan isin galabbatti dallaalli guyyaa guyyaan isin fixa ka isin ufii wal fixan immaa argameeti badastaano Ormoo bilaashatti ajjeesa kenna wal ilmi kiyya lama yoo wal ajjeese maal rakkoo qaba jedheetuma si dhiisa haadhaaf abbaan keetu haala kun dhugaa lafa jiru namni waan akka ta'u jiru dhugaan kana sheeyni Harargeellee dubbiin kun sin ilaallatu sheeka Arsillee dubbiin kun sin ilaallatu manguddoo Arsiitiif manguddoo Harargee dubbiin kun hin ilaallatu maaliif feemasni akkas ta'uu dhabe maa feemasni dubbachuu dhabe sheeyni maa dubbachuu dhabe diyaaspoora maa dubbachuu dhabe kusu ummak diyaaspoora si ergate moo sheekas si ergate hoola barsiima hoola Arabaa wajjin nyaata akkasitti yaaddana aldiina kusu ummak kulluuke ta Harargeetiif ta Arsillee anas si gala baxeennaa taachuu afarti bila maal abbaa keessanii fiddan baala goota min abbaa isaa maxaallachuu ana isin hin jedhe hin ilaallatu dhimmi kun walaa sheeka Harargee sheeyni gandaan jiru si jammar sheeyni ka addunyaa guututi malee ka hoolaa biyya Arabaati miti dhimmi kee manguddoo Harargeen ilaallatu sheekotii Harargeen ilaallatu sheekotii sikkoomandoon ilaallatu Oromoo kutaa biralleen ilaallatu hayyoota biralleen ilaallatu ስትፈልጉ ታረቁ ስትፈልጉ ተባሉ አያገባንም እኛ kana dhugaan jiru
ምን አባት አመጣላችሁ አፋን በናገር ይባያትን ሐሮት ደረጋችሁ በያባታን አያና ወጋትን ብሪ ትራሲደ ጉንተተትን ቀቢ ቶም ጅኒ የቱን ሐራተት እርግተ ዱአይና ጎር የቱን ጉያን ያነትን ገመቺቱ ገድ ረቢ ስት አቡ አከምት ጉያ ያነቲ ወልገድ ሲፍተና አልዲነክ ጎወት ሜነም መዱፈ ጃርቱማ ይስኒ ታውላላ tokko isini hatani andi qarara yo dufetini namni sammu qabu tokko isin lamaan jidduu jaarsummaa ta'e anu waan beeku namni tokko dhufee mee jaarsummaa ta'e tanaa ta'u saroota wayi maaltu wal isin nyaachisa maal irratti wal geettan ruuzni kaa nyaattan ka arabaati dalagaa humna keessaniin dalagattan eenyutu harargee bakka si buusee baaraan si erge eenyu arsii bakka si buusee baaraan si erge yoo bakka buute yoo bakka buute yoo tiriin ergamte ilmaan abbaa tokkootisi yoo tolta walii gootan yoo toluu baattan namu kophaa jiraachuu danda'a jechuudha. Maaltu walitti isin finnaan asirraa afaan bantan maal jechuudha. Sinigalee astii kiyyaalee seentanii yaada kennatuun hin jiru. Yoo dhaabdan akkanumatti dhaabdan dhaabuu baattan yoo dhaabuu baattan Oromoon kutaa biraati fi Oromoon biyya biraa jirtan jidduu seenina jidduu ijoollee tana garri isaa wal geessan tokko jiru hin seenina wallahi jidduu yaraan seenina ifattuu fi wal dhiifti hin sobdi yoo feete maalitti beeyna nuti yoo kijibdee piraankii akka nama waltumu goote gomma wal dhoofte beeyna hin seenina jidduu yaraa yoo viinta walirra ta'e maalitti beeynan yettinaa qaalle suudiin jiru eessa wal geessiti beerri koomentii jala yaatanii harargee king arsii king jettanillee quba koomentiin barata yoo isaa waan goottanii dhabdan ufitti gargalchaa ofiin gorogora malee miskiina walitti naqina mana madaami warri ruuza qootan jechuudha. Ani isinitti himaa this is really kanuma ijoolleen keenya ka harargeetiif ka arsiin mootu yoo dandeettan ga'e amma nama isin dubbate agarre jaarsummaa isin dubbatame agarre izi akkuma bakka hin gaya dhaaba yookaan masaaqaan ta'ina bakka namni isin rifataa jiru hin jiru sinjammar harargee farsii yoo wallolti namni rifatuuf tokko hin jiru hin gammada namni gandi biraa isinitti gammada wallaahi ana meenya fillee hin jenne isinitti gammada namni wallaahi lazim because kanneen ummata kana yoo wal nyaachisitti qashoo faayidaa wayii jira naawo hin jira garagaratti isin faffacaase warri waa butatu jira ani isinitti hima haala xuru no girrisa harargeetii fi arsii kana walitti buusuuf siyaasa keessatti illee nama fayyada hin fayyada wallahi warra siyaasatu hin fayyada harargee fi arsii walitti buusuun maali beeyta wallahi lazim hin fayyada bar beerri harargeetii fi arsiitii fi ijoolleen harargee baay'inaaf arsii kunniin paawarii qaban miidiyaa kanatti yoo jarri kun lamaa walitti warra siyaasa illee hin fayyada yesaw mashaqaatunu wallahi lazim miskiinan kiyya dalagaa deema dhiisatin akkanumatti badiin harargeetti murteessan illee hin jiru badiin arsiitti murteessan illee hin jiru dhugaan isin qabdan illee hin jiru badiin isin qabdan illee hin jiru isin gaafuma seeran ala biyyaa baatanii re'ee arabaa jalatti wal fanniftan hundi keessanuu baddan waan ta'eef akkanumatti dhiisa bakka allaq akkanumatti dhiisa yoo dandeettan achumatti mangudduma biyya san sheekotuma biyya isin jirtuun fixadha lafumarratti oma miidiyaa irratti wanni asitti jaarsummaa isin ilaalan hin jiru because harreen wal xulkaa warraan cabsituu jiran haga feetan yoo wal fixan uma takka wanni isin miitan hin jiru ufumaa wal miitan malee oromoon isin miitan tokko hin jiru tokko isin tokko waan taataniif wanni isin fiddan tokko hin jiru ufiinuu dhiiftan waan ufiinuu walifattanii dhiisuun keessanii dhoolle izziu aqumu asumatti dhaaba kanu oromoon biyya biraa jirtan immoo jidduun sanii naa ifattu ufiinuu wal dhiifti yoo ifatte wallahi lazim ufiinuu wal dhiifti kanaka injiru jaarsummaan ganda wal fidiyaa irratti amma miidiyaa irra fidee amma booda waltume injiru yallam እንደዚህ አይነት እንጅሩ ማን ነው አቲ bakka bu'aa gandaa si godhe miidiyaa irratti fidiitiin nama naatu si jechisiise ማን ነው ጉማ ባፈዱ si jechisiise እንደዛ አይነት አማርኛ የለም
أي كان كان كوجولة بابا إثاجو إيثا يوم نقول لك إنه ربما وفينو والإيثا إلى أمر رانو جولة سورة نما متا قد دفتنا مرتو شيكوتا هايوتا كنين رفتو في دني تنين بقى صوص بني كرتان واني سنم نكرتو إفنان بار مالسميتي نم نولي دفتو إفنان هم بدي كغندا كونيلة زماني نجولة غندا ولولته جارسمان تامه في تامه سنجلة تلالته أما هرر جه فارسي چران جهنا ولتمو إغلته بتي ديسو أما غافا ولو فارسي ولولته جارسمان كم من ميكاتي تام من ميكاتي تام سنغالي من ميك mana shawaa jedhame mana jimmaa jedhame kaarsiitiif ka walloo hin ta'u jedhame ka harargee jedhame filatamee taa'ame isinii galee miti keessan kana namuu hin callise baga isinitti callisan callisuma qabanillee sirrii amma callisuun oromoon kutaa birallee isinitti callisuun hayyoonni keessanillee isinitti callisuun tikikkil no because jireenya keessan jijjiiruu biyyaa baatan malee abukaatoo ganda keessanii taatanii waltumuu biyyaan baane jechuudha. Namni kaayyoo biyyaa baheef hin beekne maratadha. Kaayyoo biyyaa baataniif wallaaltanii kaayyoo biraa gaafa keessa seentan haaraaf abbaan keessan oromaa'onni keessan hayyoonni keessan callisee isin laalu maftino.